Alaabaa ammaan tana lalifannu tan fannifan ol qabnee ittiin qabsoonu tana hooggansa isaa jalatti Moqdishoodhatti design ka goosise isa, faaruu alaabaa tanaa ka baasiise isa, WABOO jedhee Waraana Bilisummaa Oromoo kan jaaree fi ka hooggane isa. Tarii namaa osoo Jaarraa Abbaa Gadaa gaafa san qabsoo san jalqabu baate, takka osoo Jaarraa Abbaa Gadaa dhalachuu baate, ABO fi WABOO jechi kun yeroodhaa fi bakka sanitti hin uumamu ta'a. Tarii Oromoon numa dhala jaarraa caaluu fi yeroo biraa bakka biraatti uumata. Ammoo osoo jaarraan uumamu baate, ABO fi WABOO jaarmanii jiru kun, maqaan kun yeroo fi bakka sanitti hin uumamu ta'a. Kanaafuu dilas fageessanii laaluu barbaachisa. Maalummaa Jaarraa Abbaa Gadaa himee fixuu hin danda'an. Dippi yoo keessa gad deemte, gootota ammaan kana addunyaan faarfattu kun hundinuu kan rubuu Jaarraa Abbaa Gadaa dalagee hin jiru. Family inni irraa bahe keessatti namni family akkasii keessaa bahe waan qabsoodhaatu yaaduu hin danda'u. Ministeera ta'uu fedhu ta'uu danda'a. Abbaa qabeenyaa sooressa guddaa ta'uu fedhu ta'uu danda'a. Ambaasaaddara ta'uu danda'a. Paarlaamaa keessa taa'ee jiraachuu danda'a. Baratee sadarkaa fedhe ga'uu danda'a. Nama sammuunsaa banaadhaati. Warri isaa wajji barate akka Piroofeesar Addee faan hoggaa ragaa bahan gaafadhu. Dandeeyyuma namichi sun qabu. Afaan adda addaa dubbata. Afaan Ingiliz bara accentiidhaan dubbata. Afaan Arabaa akka Arabootaatti bulbula dubbata. Afaan naannoo ba'aa kana, afaan Adaree, afaan Somaalee. Kanaafuu nama dandeeyyii akkasii qabu, nama haasee nama amansiisu, nama hamilee si kennee mooraaliidhaan si guutu, nama sodaa Rabbitti hin uumin, hangasuma takka ammoo nama gaarii kaati rakkate si wajji booyu, nama akkasii ture. Kanaafuu Jaarraa Abbaa Gadaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti abbuma qabsoo, dhugumatti abbaa qabsoo tanaati. Gootota hedduu qabna. Abbaan fedhee ammoo ulaagaadhaan hogguu tarreessite, gootota hedduu qabna, ammallee uumaa jira gootanii, ulaagaadhaan taakka lama jettee yoo lakkoofteef hanqixa abbaa Jaarraa Abbaa Gadaa ga'e tokkollee nuun jiru. Kana tan ani muraa mataa kiyyaati. Abbaa fedhe dura dhaabbadhee falmuu hin danda'a. Ragaadhaan.